Durante il sinistro a Kore, Baqattoonni, Oromo, Yemeniti, Erkite, Bakanata, Jajira, Girtani, Hawasara, Hiriira, Bakanata, Erkite, Hiriira, Nagayaa, Ekana, Manakana, Kesati, Manakana, Dikadona, Kesati, Hawas, Oromo, Yute, Bakat, Magaran, Kesira, Isin Akokore, Erkite, Hawas, Manakana, Kesati, Hiriira, Nagayaa, Ekana, Mal, Jetanini, Takayu, Gamakam, Irajisu, Gafa, Tani, Dani, Hawas, a city, Hiriira, and Abahudan Day. Durante il sinistro, Jarakana, Nakan, of Kalatuni. Anisaka Koree Community Baqattoonni Oromo Yemeniti Dame Dimawasati One Canarati Yero Duli Diviniti Nuti Hasonejra Yundulin Yundi Sahara Kinajukan and Nejra Devinisan Nukan Nujrati Nutuajira Duba Bomale Mali Tomale Kajerun Alat Budget and Kamnu Nuti Roma Rayu that level of the sanity, how I can take Jedera Katan, Delega Rabo, where a cow, Amaraco Pesine, Bregesine, Raga. It's in it, Kennedy, Tole, Chumale, when no man is I want to go into Hagamat, Kakaner Rankai, Rakini Yakanademi, Baqata Yemen, Tura Dursiwan, and is in which is above, but Baqata, Wamaraba Judan. Duanuane, Gurgurak, Garbatin, the Kin, the Gurkur Munibani, Romega Nurage. Gogana Rasamani Bani, Lemumana Rasamani Bani, Kanamara de Barret, Biawaji, the Kanakis of Telegandera, Kanamarat Namakalal, Hadamon Voltati, Umnekena, Altatana, Bagadakuraka, Jigger Puni, Halakin Abiati, Gabon Dandi, Kurana Noka Juru, Katerfe, Adaka Manakesati, Rinakanodan. Kanav, Rakini Nutu, only you any Nutubutuba to you, only was in Igorundan, Kamadi Mijuruti Gabavne, Ragurundan, Nunjan, Karayuni. Kagara, Baqata kenna inu obse dadabe Baqatan kabara dabrinan Baqate tiruf male rakkinna wa maraba ta tinjira za akal mana ma ditimi ti kajiratu nama due ol kajiru ga tinjiratu Baqatan biya kana ha ta usmara dandate akas hala samara ba dadate so jirat haddo mna sati oluft qoqot tiruft dalaga dabat kramalati dabat baranda gele gayasan ala jiran ala cisara karara de mani tur makina de ganibule injur makina de kunat abba mana ke sabai makala nod yuati ka patina masadin da batte mali da batte ka ta sitir fa siga batte wan sa jabu immigration a yemeni ke satti Baqata bita ka america ka batte niti wori de Baqata wora ka yuen ni arka no kan yuen ni bet ande ka mangaba ni be nati ummani ku wora barate miti uli barsi suf de na jan haka sam barsi ndu mu gamna Kanaf, nuti wani nuje chu kamno nuti be kallen kamna hayu len kam hayu sunis be kan sunis hadde yo ngar gar be kom samanu gol kabata anjurus wa de kamen nya sal ngar gar manu gol gafa nu tumne gafa nu kabri senne selamu manje ni hadde yo nuti bir meten nar gine yo mi manu gol me gafa nu tim agar adunya jir kom te dubbi pelaso Barreda Melo Bo Rabadan Atisi Kama Kore Oromo Yamankesa Kama Demeti Kati is at Yoga Magiti one can argite Hara Tika Hanarati Dalchise Nagenya Baqata Hana for Giteon Natigavateta Kayu Kama Yuni the Formata the Kaka Formata Targetira Kawan Natiawas Hana Burte if Gari da Galatovi Kore Community Rate why Kore Tikavi Hawasati Hanara kaya nuti akata wae aman kana dema yuro hanara tille UNHCR le dubisne duga da Baqattoonni Oromo da duranu Baqata rakko jele yuro yachuda aramo dabale lola aman tanade mukana rakina aman tan biye khesa de mukana wajin Baqata rakko da sahade le bejira khara ga baba ratti dalagar raya udan mana wakhira khabaru da udan rakina hama kase girani Kanafu tikate tikatu berde Baqata warre dalagar raya e war lola de ragudane khana gargar sa hubura fiyenne khani tergenelle gargar sa rarab ni warisarelle akaswat khanalle khatin bisine nuti wa ngarte akka ganyati sini bo ne nu dakalle kamnu sini bi ina de bersa sini bol de bersina rakina wan juko bayan san ude bisani Baqattoonni garte rakinne amma tane san yete hun bayinan Baqata haratti halan rakinne de majira Kanafu Baqattoonni baye baye rakina yela giran mirga sani tigarte ye chura bis Baqattoonni asrufani ye chungunisi dufu dende nye baqata warifago jurus asrufun dende nye warra ollaqani warra diyenya kan ollaqani juru ko fa kanadube
kanabu hunigarte bakatan halal rakko jala gira yero heddu iyavis gira betavis gira yero chariti ke yero chariti ma tak gargar sa debe sa takalle ralar galle gargar to kolle khandu debe bijur bakatoni halan guya guya ti asbitur fajiran kara garte waqta ba khayat biro de nyati guya guyan fani ilman guratani wari garte manar raba he wari dilaga di se dilaga rayasan dhugumatti abbootiin qabeenyaa safaaraa dhimbaasiileen adda addaa kaampaaniileen adda addaa abbootiin qabeenyaa hundi biyya kana keessaa safaranii jiran deemanii jiran warreen nama gartee miskiinaa fi baqattoota qofaa tos keessatti walitti hafee jira yeroo ammantanaa kana miskiinuma warra biyyaati fi baqattoota qofaa walitti hafee jira kanaafuu baqataan eenyu qabaa eenyutti iyyachuu qabaa yoo yenne yuunicisaari nuti akkasumatti dabarsinee fi yuunicisaari sumaa godhuuf hin dandeenye walis ni biyyina waan juu qofa yaadne isaan deebisan kanaafuu nuti gara gartee baqataan dirqamee jechuudha karaa qaama olaa nuti iyyachuudhaaf baqattoonni dhufee nuti gartee dabarfannaan mirga iyyannaa keessan nuti isin dabarsuudhaaf jenneeni iyyannaa isaanii irraa fuunee dabarsuuf nuti ammallee lafa qophiidha irra lafa jirra jechuudha. Eegaa dhumarratti mee isin akka dhaamsatti kaa koree komunitiiti akka dhaamsatti hawaasa Oromoo bal'aa ala jiruuf kanaaf argitee dhaammannaan isin dhiyyattan takkaayyuu dhumannaan isin argitee gaafattan akka yaadatti maali dhaamsi isin hawaasaa qabdan uummata Oromoo bal'aa ala jiruuf kanaaf. Manni Oromoodha baay'ee nama barattis qabna warreen gartee itti gaafatamu warreen gartee mirga dhala namaa keessa hojjetanii fi warreen itti gaafatamtoota yuunicisaa keessa hojjetanii fi warreen akka dhuunfattis tahee akka gartee jaarmattis tahee jiraatan uummanni Oromoodha kan barate waa godhuu danda'u kan mirgi kan yuunfarmuu danda'u hedduu jira. Kanaafuu hundi isaaniitu arraan tanaa kaanii nu wajjin dhaabbatanii mirga kan jiru falmuu qaban rakkoo teenya irraa dubbachuu qaban baqattoonni Yemen rakkoo keessa jira jedhanii bakka dhimmi ilaalchisu hundira kanii nuuf dubbachuu qabanii haala dhaamsi na dhaabuuf arraan tanaa nu bira dhaabbatanii waan kan akka nuuf dabarsan akka dhimma keenya rakkina keenya kan akka nuuf dubbatan akka bakka dhimmi ilaalchisu hundira kanii nuuf dabarsan wanni nu barbaada. Obbo Kamaala too waan irraa hafe jiraatte akka dhaamsattoonni dabarsu. Wanni hafe jirtu dubbiin guddatte fardatti hin ba'anii beekaan Oromoo beekumsa isaatiin nu biraa dhaabatu. Barataan Oromoos qabaataan Oromoos lammiin Oromoo kamiyyuu dandeettii qabu nu bira dhaabatee nu iyyuu qaba. Ummanni keenya du'aa irra jira. Egaa duuneen booda nu iyyuu bu'aan qabu. Haadhaa yeroo nu iyyuu qaba. Dhaamsi guddaan nuti qabnu lammii Oromootiif sagale. Galatoomu.